إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أمة الإسلام bakka jirtu hundattuu, kasiif guyyaa kasii halkanii kataa jirtu, kadhaabbatu jirtu, salaamtaa warra jannataa bakka jirtutti siinaa geessu inshaallah. Irraan tanagaa bakki nuti jirru majlisa Sheek Jamaal Eeguudhaa Hajaamu. Sheeni keenya bakkitti nama qaraasisaa ture kunoo gaattiraa gamanaa mul'attu tana tana jalatti qaraasaa ture. Waan taateef rakkoon inni duraan ammaan dura keessatti irra qaraasaa ture kani gartee hoggaanii fi gannaa gaattiraan tun namatti dhimmiftu, kani dhagalleen xaaliba itti qabbanaa'u, qabbanaawaan gannaa itti qabbanaa'u, oowwaan bonaa itti oowwu baasuun nama meeqa kan itti kaase jechuudha. Dhagaan kun qabbanaawaa fi oowwaan kana keessatti sheeyni keenya Sheek Jamaal Eeguudhaaf bakka tanatti qaraasisaadha ture. Kana bira kuchii gaaf tokko seenaa takka ta nama jalaa hin banne, sheeyni keenya ganna keessa odoo asitti qaraasisuu kunoo gabanatti roobni ta'ee duuba asirraa sheekaa wajji gaxa odoo horiinuu karaa kanatti ka sheeyni jiidheen beeka jechuudha. Tanaaf rakkoo tana keessatti Sheek Jamaal Eeguudhaa qaraasisaa waan tureef, tanaaf gabarana eeguu fi qeerransi akkasitti bakka tana jijjiiruu qabnaadhaan itti lafaa kaatanii dhagaa kana asiin nu geessan. Ummanni islaamaa bakka jirtanitti ammallee taakka malee hin xumuramne. Kunoo banaadha kanatti ejju jira. Dallaaf cinaan qabu yookaan re'een gaasiin seentee balleessiti. Tanaafuu inshaallah akka khayrii tana qooda irraa fudhattan, akka irraa qooda fudhattan gara keessan dhaamsa dabarfanna ummata islaam. Tanaaf inshaallah sheekkan keenya kabarana asitti asirratti gartee nuuf hirmaatan, inshaallah hojiirra gartee karaa seenuudhaaf taakka nuu jette. Tanaaf akka irraa qooda fudhattan ammallee gara keessan dhagaan kun akkanatti ummanni kun amma bu'urri isaa dhagaan cabsaan dhagaa waan kanaa guyyaa 26 bu'urri isaa eega kaayamee guyyaa baatii takkaa fi guyyaa 18 hagana ga'e. Ummanni islaamaa keessaa'u qeeyransiifaan tokko tokko galmee seenaa tamma harkaan qabne malee, galmee seenaa gandatti akka ganda jirtuun akkuma majlisa sheekarraa qara'uudhaa dhufneen asitti ol qabne malee, galmee isaaniirraa waan nama haa ajaa'ibsiisu waan sanirraa jira. Kan ummanni islaamaa bakka tana caayarra ijaarra jee dhalaan hundi radiinaa billaahi rabban wa bil islaami diina wa bi Muhammadin nabiyya sallallahu alaihi wasallam jechaadha. Waan kana itti hirmaachaa waan dhufan galmee sanirra waan nama ajaa'ibsiisu jira. Sanillee gaafa bakka nuu ga'e akka bareedatti waan nama ajaa'ibsiisu Kombolcharraa nama fe'e asitti nyaachisee jira. Ogeeyyitii bakka tanaa, manguddoo bakka tanaa kan nyaachisee jira. Guyyaa kaleessa illee, amma guyyaa kaleessa kasalaasaa kana keessatti illee nama nyaachisee jira. Tanaaf ummata islaam bakka jirtutti ammallee khayriin tun akkas jalaan dhumne taakkaadha jirti. Keessaa akka qooda fudhattu kunoo banaadha jira. Qaamni isaalleen barandaan jalaan ittiin tolfamne, afanni isaa wiliidha. Inshaallah wiliidha sammaan itti bitame, ruumiin keessa afamtee akkasitti gubbaanis barbaachisa. Tanaafuu waa hedduudha. Akka odoo isa duraan dhumne akka waan kana keessa qooda fudhattan ummata islaam gara keessan yaada ergachaa jirra. Bakka jirtutti si haa geessu, si haa laaffisu, si haa mijjeessu. Du'aayin sheeka kiyyaa lafa hin buutu, ni garree ni beeytan. Waan nama ajaa'ibsiisu sheekni keenya Sheek Jamaal Eeguudha, abbaa ilmiidha. Du'aayin isaa gaaf tokko nama asitti darasoota majlisa kana keessatti ka ilkeen sadii magarte garre, gaaf tokko nama ilkeen taraa sadii magarte. Du'aayin ulamaatu lafa akkatti lafa hin buune akkatti garre. Dur darasaan gaaf tokko lama wal dhabdeeti nama san sheekni ilmi irraa tanaa jecha hafa jee isaa ilmi irraa ganda irraa hafa jee ilkeen lamuma namaa magalti, takka ta'u eega dhalatan namaa magartu, tachi booda eega cabsatan namaa magartu. Sheekni nama san du'aa yoggaa itti godhe ilkeen sadaffaa ta magarte garte. Ulamaa rabbii tana waan isaan shirkii hin qabneef, waan tawhida ta'aniif jecha, waan tawhida ta'aniif jecha du'aan isaanii ni qeebalamti. Tanaafuu inshaallah akka dhuftanii khayrii tanarraa qooda fudhattan, akka isaanis rabbitti inshaallah rabbitti tawhidaan ulamaa tawhidaati rabbitti nu himan, akka nutis inshaallah shirkiin goone. Tanaafuu inshaallah ulamaa du'aan isaanii ni qeebalamti. Hujii khayrii tanarraa qooda fudhachuudhaan Akka hirmaattaniin gara keessaniis waan rabbi naa laaffise gara keessan dabarsaa. Wabillaahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum.